Salaam alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Hordoftoota daawwattoota Adaamaatu jira? La, Caaltuutu. Maaliif Caaltuutu piraankii dalaguuf deema jechuudha. Jalqaba waan dalagu dafee waan isin ibsaniif salaamata gaafadhu. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akkam jirtu kabajamtoota? Waan nyaanne? Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akkam jirtu hordoftootaaf kabajamtoota keenya? Akkam jirtu isinis isinis bakka takka salaamata gaafadha akka dheeressin. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Kabajamtoota daawwattoota. Caaltuu Tube yookaan Shaashee Tube. Caaltuu Tube Akka wallaahi. Caaltuu gadhiisti yookaan Shaashee gadhiisti. Guyyaa har'aa mana keenyatti diraamaa dalaguuf wal qaxarree Bilqiis Hayaat. Caaltuu Hayaat fa'a dhufnee jirra jechuudha. Diraamaa dalaguuf dhufnee jechuudha. Shaasheen abbaan manaa Caaltuu as hin jiru. Hajjiin. Inni hin jiru. Caaltuun osoo Caaltuulee diraamaa qabaa jettee si wajji dalagadha jettee nutti himte. Yeroo dhuftu piraankii qopheeffattee dhufte jechuudha. Piraankii jaarsarra darbuu deemti jechuudha. Miti? Piraankii irra dalagu maali? Hayaatii fi Shaasheetu Hajjiin hedduu walitti saayibummaa qabu jechuudha. Icciitii fa'aa wal beekanii. Nama amma wal baratee miti. Duraa wal beekanii. Turee wal barannee jira. Icciitii fa'aa waan adda addaa fa'aa waan wajjin wajjin haasayan. Tolchanii walitti dhiyaatan jechuudha. Walitti waan haasayaniif kanaaf amma yaadni Caaltuun qopheessite maali? Hayaatiin Shaashee Hajji piraankii gochuu deemti. Mana keenya bilbiltuu amti. Dhalaa wayii haarayata biyyarraa dhufte. Diqqoo isii. Diqqirruu isii diqqisuu jettiin miti. Diqqishuu isii durba lafaa kaate biyyarraa dhufteeti. Akkam goonaa namni biraa dabarsurra Yoo kootu sii mee kanneen warra hin jirtu. siif kennaati mee kootu yoo barbaadde jaartii lammataa godhattee fuuta. Yoo feete immoo dho'ifattee kaayatta. Akka feete goota. Akka feete gootati. Ee situ beeka. Dhalaa sana namni biraa akka hin fudhannee keessattuu immoo ijoollee ganda keessaniiti biyya teessaniiti. YouTube irratti illee si argitee si beeyti kootu ittiin malaan. Haala sanii si beeyti kootu ittiin ni waamti jechuudha. Garuu kun jaarsa jaartii wal lolchiisu ta'a. Didaan hin ta'u jette Caaltuu didi. Caaltuu irra dalaguu malee hin ooluu jette. Mucaan kun akka isaa tola jedhee dhufa. Yookaan mucattii san fuudhuuf dhufa yookaan immoo ijoollee ganda teessaniiti biyya teessaniiti jennaan yookaan abee fa'a ta'eetiin dhufuu ni mala. Kalaa Caaltuun immoo Irraa akkas kafaladdaa jetti warra kafaltu isii beekaa. yeroo dhufu hayaati itti bilbila jechuudha. Bilbilcha asii waamti. Ajaa'iba bareeddii ittiin maal jettee inuu sarpiraayisii goona yufaa jetteen yeroo inni alaa seenu ija faa hiitee dhungadhu itti wal dhungachiisti. Dhungattu mana isin garsiisnu jennaan. Yookaan dhalaan alaa dhuftu sun eenyuun ta'in dhungachiisu deemu isin Caaltu mataatu ta biyyaa dhuftu. Biyyaa dhalaan biraatu homaatu dhufti Caaltu asuma dhokattee isuma laaluuf jechuudha. Maaliif malaan as waamuu barbaadde diraamaa isa dalaguu deemti diraamaa dalaguuf feeti achumaan siistamaan as waamte achumaan diraamaa itti hafuuf nu haa dalanuuf isa piraankii gochuu deemti jechuudha. Wanni fedhe waan badii haasee dhungatee mucattiillee dhungatee waan fedhe illee balleesse itti aaruu illee qabu balleessuu illee qabu situu waan kan fide jechuudha. Tole miti ragaa takka lama sadi nama sadi lakkaa'e. Nuti nunna Ana afuraffaa goositti lakkaa'e. jirra. Piraankii kun hin ta'u san jennaan immoo garuu itti jettee nutti hin teemi. Waan dirqama gooteef jecha. Yoo inni tole jedhee fiigaa dhufe waan biraatitti niyyatu hin qabdu tole. Yookaan inni amma fakkeenyaaf dhalaa wayii bareedduu yookaan haaraa isa biyyaa dhufte fa'aa yoo arge ni fide ni kaayas. Maaliif? Dhaqee fide bakka osoo nama kootti fudhan jedhe ni fide. Maaliif na fayyade diraamaa fa'aa wajjin jireenyaa piraankii fa'aa adda adda wajjin jireenya. Itti majaartii si'atti eegas hin fida. Inni illee yookaan deemee fidee ka'ee sitti himuu mala amalli isaa akkasii yookaan jalqabuma na bilbilee jedhee si bilbilee si bilbilee illee dhaqee fuudhee taanati. Yoo si bilbilee nuun akka dhungatu goona. Sima dhungata jechuudha. Yoo sitti bilbilu immoo akka dhungatu hin goonu yookaan si dhungatu illee adiidha garuu akkasiiti. Ilaallaa haga hordoftoota daawwattoota keenya amma bilbiluuf deema bilbila asitti. Ittiin bilbilaa. Itti bilbileetiin eessa jirta? Hanga dhumaan waliin tura itti bilbilaa ni dhufa. Yookaan dhufa yookaan natti hin tole yoo natti hin tole guyyaa bira goona. Yoo natti tola ni dhufa jedhe immoo har'uma irra goona jechuudha. Bilbila. Laawur godhu dhageessa. Yoo dhageessan akkasitti. Alo, assalamu alaikum. Waalaikum salaam. Kam Haji? Akkam jirtu Hayat? Fayyaa jirta? Nagaa keeti. Alhamdulillah. Eessa jirtu? Anuma bakka hojii takka jira. Bakka hojii jirta? Bakka hojii jira. Kalaas wayii sii barbaadeeti. Amma dalagu jirta moo boqonnaa jirta misaatan? Nama garuu dalaga marraa jiraati. Yoo haajaa daluu taate maali har'a taate nama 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 na taate? Lakki lakki naguma micoota akkaatutu biyyarraa dhufe beektaa? Dhugamu haaree? Haaree haaree amma dhufte micoos laa garte. Bareedduu. Way akkami siima jetteeti haa micoo xiqqishoo tana laal qacceessi hin jeetan. Ayyaa aboo jaartite achi taa jettii diibi. Dhugaa dhugaa. Nam takkatti illeen himu amma ani mana seetiin jira seetillee hin jiru beektaa jaartii isaa gaggeessuu kutee bakka biratti. Hin jiru diraamaa jireenya jeetiin bira dhufee achumaanis micoo sana fedhiif hojii akkaataa agartuuf. Ani micoo jiru. Mana seetiin jiree ati laal akkuma hariifa kootu haa akka namni sirratti hin beekne. Ilaal micoota wallahi namaan kannuufi wallaalee sinjee micoota xiqqishoo tana qaccee tanaa sinjee eenyuufi kannaanii wallaalee. Barani waan si beekuuf siin malee mijaa'u jeetiin baritti yaadatti haqa sammuun keetuun shirna jettutti. Haa ni dhagaa hin dhagaa maal isa qottisa? Ni dhagaa ni dhagaa. Saniifuu amma laal hin turin carraan bareedaa kun sin dabrin laal akka hariiba kootu mush akka nama nama laaluu dhufutti illee hin fakkaatin laal akka hariiba kootu. Taaksii miti motora qabadhu kootu taaksii naa qabatta zahmaa tana keessatti jechiin dhiida. Hayyee hayyee xiqqoo dafi hoo. Hayyee hayyee hayyee. Hayyee dhageetti. Garuu dhaadhi dhayyee. Dhiira hundaatu kana. Asla dhiira hundaatu kana. Laa hunduu akkasii miti. Laa wallahi hunduu akkasii miti laa. Dhiirtiin xiqqishoo jennaan maraatan khalaas. Inni yookaan amma xiqqishoo jennaan wallahi waan niyyate yookaan inni fideet amma yookaan diraamaa fa'aaf maaliif fa'aaf beeki. Dhageette waan takka aaruun qabdu waan takka illee jechuun qabdu. Piraankiin kun nuti haafuun fedhu. Dhageette waan takka aaruun qabdu piraankiin kun nuti haafu. Hin feene indas دراما بس بدنا خاشي تو ابدا رد لدمنا تاني خلاص هاي قرد لنا هكذا ميسنا سكرت تقوني تعالوا مارت بس تصدقت رجع رجع جالس خشي ملي جالت لكن هو فعلا ايه وين جنان تمام بس تعالوا انا جدر تعالوا لين اكد اجي لبي نقافته انت مالي فيتم فوت هتانا سربرايز قول انت در اسو بريدم سيلا هندر اجا سينتين وين جنان تاع اجا سينسيست akka jedhamte mijattii fuudhuu feeta maaliif feeta jennaan. Si galee? Anaa gaafadha. Gaafattee kaateet waan naasoo caaltuun garuu dhaga'uu hin qabdu. Waan badii haasa'uu ni mala. Nu viidiyoo ni marra yoo inni waan badii haasa'e irraa viidiyoo dilee goona akka jarru danda'u. Si galee? Yalla hordoftoota daawwattoota keenya hanga dhumaan waliin tura yookaan daqiiqaa 30 yookaan daqiiqaa 20 tura sa'aatiin dhufetti waliin dachaana. Nagaatti. Hajji ta'uu dhabu hajji ta'uu dhabu dhadhaamuu jira jalaa bannaa ani dhokadha. Quanto é isso, velho? السلام عليكم. وعليكم السلام. مجمي. هاي مجمي دروك انت خوجي اصلا. وي ان يسي قال ليش دلقا برنامج بر اي ما قاعد فيمي. هاي اكس ولا بردوتي. مالي. دروك جاسي ايه سبودا مجوسن سيجا. دوغا نس بارتا مجوني. لا دوغا دوغا دوغا. دوغا. اكاسا خجيبين. ما نقول جري ما. خمك. كم. عربي تجيرو. هاي Dura gaafii si gaafadha. Mucayyoo maaliif barbaadde naa himee? Inni fuudhuu feete moo moo jaalallee godhachuu feete moo moo akkam godhuuf akkam akka kana jarjartee dhufte? Laa dhugaa mucaawwan ni barbaadee fuudhuuf illee miti jaalallee illee godhachuu sun taane caaltuu kophaa mana keessa jirti beektaa? Diraamaa hojii dalaguudhaaf caaltuu wajjin diraamaa wajjin dalagee barbaade malee waan biraatiif miti. Diraamaa bichaa moo? Diraamaa barbaade malee. Kan fuudhaallee immoo caaltuu gaafadhee yeroo caaltuun naa eeyyamte fuudhuu danda'a malee amma garuu yaada akkasii qabu. Hayyee akkas ta'an daabura akkaan sosso'in garuu yeroo mucoon si cinaa jirti dura dhungadhu haa dhungattu malee agartu. Laa laa dhungadhu akkamitti dhungadhu? Osoo argina akkamitti dhungachuun akkamitti hin danda'a? Ni fuuta sa? Ni fuutaani? Mucayyoo? La caaltuun na eeyyamtu malee fuudhaan yoo fuudhillee caaltuu eeyyama qaba. Caaltuu malee fuuta? Akkami fuudhamee yoo. Hayyee kalaas amma hayyee dhungadhu. Laa laa dhugaa dhungadhu dhiifama na godha. Mucoo ajaa'iba sila agarte mucayyoon ajaa'iba bareeddi boombi dhoosni sin jee. Tole yoo dhungadhu illee narraa bana laalee dhungadha malee akkana. Laaki mucayyoo yoo fuutee diraamaan ta'e kuma meeqaan si ilaalamti sin jee binnaa bareedina si innaa xiqqeenye si innaa bashaasummaa si ajaa'iba sin jee. Mee dhungadhu harkumaan qabadhe ilaaluu eessi. Harkaree qabaddaa hayyee hayyee dura dhungadhu haa. Eessi jetti dhungaa rabbi. Maashaallah harka waa waan bareedu fakkaatti. Ee. Mucoo maa hin qaqqaafachiisa haa qaqqaafatte mucoo. Dhagee hayaa dhageetta. Dhugamee takkitti na qaba. Maal ammoo dhiira dhungachuu deemtaa? Mii. Laa hayyoota jira seet gabbee jira. Hayyaa amma si garsiisna mufaajaa guutuu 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 takka si godhutu hundi keenya ishaala mucoon haasi bareeddu rabbis tiyaa bareechu amiin ji. Amiin yaa Allah amiin yaa Rabbi. Inoo mucoon bareeddu sana kaajee bareeddi. لا والله لازم لا انسان انسان اكس جين امبر يرمسنو بر يفوق جدارن والله لازم والله انا مش عايز بريد يا لا والله ما فورو في متبر يرمسنو جالتو جالتو جين دراما دلغ ايه ماني والله فورا في والله لازم يوم ايات اتلي وانا كان قلت لا ليه قال ما ليه قالوا ترى خمسة بريد ايه برسيده ولا جدي بر تليفوني كان كيجو فورا بر ربي يوم كوري دارو فورا هيا أدلي وانا كان قلت برانك نرى دلبو جدني بيسي برانكي ما سر دلبو جرا كاميرا إيش نو كاميرا مي مي كاميرا مي داتي قرطة كاميرا مي جابسين مي أكمل جابسين أكمل وانا كاميرا دلتني نو خابتي وطلب جور البلد لا مجاوب أتوسين جدا كنا بر سيدا ولو أنا كاميرا نس جرا هيا وانا كاميرا دلبو لا لا dhugaa dhiifamni akkanaa jiru akkam. Caaltu prank sirra dalage maal si dhaga'ame? Dhiifamni akkanaa eebbi ga'ee. Maal si dhaga'ame amma? Bunni dhaga'ame jechuun na aarsa gabaa osoo an fakkeenya boggusa caaltuu jechuun waan biraa dubbadhe amma anaaf caaltuu walolle wanni akkanaa akkamiin namarra dalagama maal eebbi. Caaltu ma sirra dalage? Irra dalagu malee ooluu. Sirraa kafaladheette caaltu. Narraa haa kafaladhe. Hin kakatte dura ni kakatte yoo waan fedhe balleesse osoo dhalaa sanuu dhungate wal lollu itti kakatte. La dhungatee akkam osoo waan baraate osoo mee akkam na godhu deessina eebbi. Caaltu dura kakate osoo dhungatee iyyuu hin kakadhetti waliin lollu isaan akkas jettee miti. Kakattee amma itti aarte moo naarre? Waan inni fiigee dhufe hin aarte? Maa aartare? Hin aaru hin jenne? Hin aaru itti ardu. Yeroo dubara jennaan fiigee dhufu xiqqoo naarse. Baay'ee sitti haa tolu akkasitti. Waa hundaafuu anillee waan badaan dhufne rabbi na baasuudhaaf waan badaan jenneeni kanaafuu garuu yaadni keessan baay'ee badaadha garuu rabbi na baasee jira kanaafuu. Isin silaa maal isin dhaga'ame? Ani hedduu sodaadheetiin jira wal lolan jeetiin hedduu sodaan takkaan na seene waan hin dubbadhee hin beeku waan akkumaan ta'ee hin beeku isaanumaa walirraa eegu jira malee ani akkasitti wallaa hedduu niin gaddean. Ati hoo koofii? Yalla. Ashaqooli. Ani wal fixan jeetiin laala akkana waliin marmeetti taa'u jira. Waliin fidne eega yuutubara taatan booda eega piraankii dareedan waan fedhe uumame. Sammuu keessa bal'istanii aduu qabda. Hayaat anaafatti walamanuun hafee jira jechuudha. Osoo wanni feete galte anaawwata sin ama dhugaa rabbi sin jedha. Caaltuu agar asii boochisaa irraa kafalatte gammade irra. Piraankii ajaa'iba irra dareede. Gammade. Gammaddee walii gadi tammaati. Gammaddee. Hordoftoota daawwattoota Caaltuu Tube subscribe share like godhaa fi caaltuun irraa kafalte kan yeroo hundi inni boochisaa oolu miti. Sobune gare jiru ke kadesa kache ke kuche